بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mee har'a wanti walii dubbannu, mee warra Rabbiin keenna nurratti haraama godhe fuudhuun, ka eeganaa dhungatuun nurratti halaala san waliin laalla jechu. Ibaadallah, mee yaa Rabbi imaana nuu kenna. Warra yaa Rabbi waan Rabbiin jedhe kana dubbateetiin itti dalageetiin boru milkaa'u Rabbiin nu haa taasu. Ibaadallah, Rasuulli keenna waa'ee ajnabiyyaa kana yoo dubbatu maal jedhu? Salawaatullahi salaamu Rabbi alayhi. Dubartii ajnabiyyaa takka harkaan qabu irra mutaa sibiilaatiin mataa keessa cafaqutuu irra laafaa jedhe. Mee osuma kana dhageen, mee maa dubartii haagii goona? Maaliif salaamata funa? Mee Rabbi nu haa laaffisu. Ibaadallah, jiruu duniyaa xiqqishuu tanaaf jennee akka boru Rabbiin keenya nu azzamne hin dhageenye. Bara yoo ibiddatti oofan warra eeganaa zabanyaa jahiimiittu jiraa be. Alam ya'atikum rusulun minkum yatluuna alaykum aayaati rabbikum وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين jedhanii deebii deebisanii. Maal jedha zabanyaan jahiimii sun? Yaa Rabbi, warra san nun taasin, warra qaalii Rabbii dide, fudhatuu dide, jecha Rasuulaatiif salawaatullahi salaamu Rabbi alayh, jecha Rabbii fudhatuu didu maal jettiin? Sila isinitti hin dhufne ergamaan kama isinirraa ta'e, ka maleekaa hin taane? Isin hin dinniinne? Isin hin sodaachifne walgeettii guyyaa keessan kanaati? Yoo eeganaa shari'aa qabatuu diddan, jecha kiyyaaf jecha Rabbi, bakka kana seentan jedheeti isinitti hin himne? Isin sodaachifne? Ee, dhuga nu sodaachise. Haa ta'u malee kalimaa eeganaa azaabaa ka Rabbi as seentan jedhetu nurra sabate jedhanii akkasitti ragaa ba'an. Yaa Rabbi, rasan nun taase. Ibaadallah, osoo guyyaan sun hin geenne ammuma haa tooybannu. Ibaadallah, yoo amma waan salaamata fuunu taane, sa'a kanarraallee toobatuu hin dandeenye. Waan fe'annuu haa je'an, kalee nu cabbadne, har'a maa didde, ol citte, hin boonte, mallaqa qabda, doolaara qabda, riyaala qabda, makiinaa bitatte, maalii yoo taate, ka qara akkuma feene wal cabbadnee ol dhungan nu shakkite, nu hiyyeeyyi harka keenna fuuta, daalacha kan atin dureessa jedhan. Waa akkanaattu jira jechuudha. Mu'uminni waa akkanaa kana laallatu. Gara Rabbi achi cinnaaniin kun waa takka namatti hin fakkaatu jechuudha. Kanaafuu isinillee warri dubartii jechuuf ta mu'umintoota, yoo warri dhiiraa ka islaamaa qara salaamata isin fuudhee yoo isin dhiise ittiin aarina. Isinillee warri dhiiraa yoo dubartiin salaama isin fuudhuu didde, harka jechu isin cabbaxuu dhabdeetiin jette, isinillee itti aarina, gara biraatti ittiin fudhatina. Isiin Rabbii ufii qabatte, innillee Rabbii ufii qabatte, walii beekuu qaban jechu warri lachuu. Warra walii beekeetiin guyyaa boruu milkaa'u Rabbiin haa taasisu. Yoo adda gara maletti wal jaalanneetiin jenne, guyyaa qiyaamaa warri gara malee wal jaalate xilaan akka isaan jiru guyyaa qiyaamaa. Al-akhillaa'u ba'aduhum li ba'adin aduwwun illa al-muttaqiin akka Rabbiin jedhu san, jaalalleen har'a duniyaa irra wal jaalattu tun karaa dharaatitti gariin namaa ka hamaa wal jaalatu jira, gariin namaa ka gumnaa wal jaalatu jira, gariin namaa hannaan hedduu kamaaseta wanti irra wal jaalatan jechu. Garii isii garii xilaata, warra Rabbiin sodaatu malee. Warri Rabbiin sodaatu borullee milkaaha jechu. Jannatul Firdoosi Rabbi isa gammachiisa jechu. Ganda nagaa sani isa gammachiisa jechu. Ka hiyyummaan hin jirre, ka dhibeen hin jirre, ka dullumti hin jirre. Ganda sanii Rabbiin qananiisa jechu. Kanaafuu warra milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Amriin eegana ajnabiyyaa tun baay'ee guddattee jirti nurratti. Rabbi nu haa laaffisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessa gadi haa laallu. Qur'aana Rabbiin dubbatu kana maaliif dubbata? Qur'aanni kun wanti inni dubbatu keessa osoo xiinxallanii. Woma eeganaa ammallee dalagamaa jiru jechuudha. Wanti inni dubbatu irraa gabaabseeti isinii dubbadhaa, yoo dheeresseetiin jedhe baay'ee nama deemsisa. Rabbi maal jedha? "حرمت عليكم أمهاتكم" jedha. "وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت إلى آخر الآية". Rabbi سبحانه وتعالى isin irratti haraama jedha. Haadha teessan fuudhuun, haadha teessan ni hidhatuun isin irra haraama jedha. Maa Rabbiin waan kana dubbate? Nama haadhatti ni hidhatu jira? Ee, Rabbii kana guddatte. Ummanni Yahudaatun jedhan yoo eeganaa farshoo dhuddeetiin maraa, farshoo dhuddeetiin sakkartee jette, haadha ofii waliin deebiteetiin rafti jedhan. أعوذ بالله. Rabbiin waa beekaa dubbatee bara. Yookiin isintu narra beekaayu jechu. Waa'ee kana keessa maaliif barumsi kiyya yookiin achi hin geenne? Ka akkanaattu jira jedhan. Haala ummata Yahudaa kana nama keessa beeku jira anaa ol. "وبناتكم" ilmaan teessanillee jedha, isin irratti haraama nikaa godhatuun, fuudhuun jedha. Nama ilmaan fuudhu jira sila? Kanallee huma Yahuda as deebine. Isaan kun akkuma san yoo quufanii adaba dhabaniitiin jedhan, ilmaan waliin ciisan jedhan. Deebanii ilmaan ufii waliin ta durbaa waliin ciisan jedhan. أعوذ بالله من ذلك. Haasawni qadhaa wayiillee ni jira. والله أعلم. Ummatuma biyya keennaa keessattillee wanti akkanaallee dhabamu jedhan. Rabbi nagaa nu haa baasu. "وأخواتكم" obboleeyyan teessan jedha, ta dubra ta waliin dhalatan, ta eeganaa mana masaanuullee haa taatu, isin irratti haraama jedha fuudhuun Rabbiin. Kana ka eeganaa ijaan arginetu jira jechuu. Biyyattillee gariin ka eeganaa adda mana waliin galtee obboleeyyan lamaan jechu walirraa ilmaa argattee jira. Kana eeganaa ka gariin keessanuu beeytan jechu. Rabbiin wayiif akkanatti dubbate, waatu dhufaa beekaa. Rabbiin keenya akkanatti dubbata. "وعماتكم" adaadaa teessan, obboleettii abbaa. "وخالاتكم" habo, obboleettii haadha teeysanii. "وبنات الأخ" ijoollee durbaa ta obboleessa keetii. "وبنات الأخت" ijoollee durbaa ta obboleettii teetii. "وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم" haadha teessan isii eeganaa isin hoosifte jechu, ta harma isii hootan. "وأخواتكم" obboleeyyan teessa ammallee ta hoosisaan taate. Kunniin illee fuudhuun namarratti haraama. Haati nama hoosiftellee, dubartiin takka hoo nama hoosifte, dubartii sun fuudhuun namarratti haraama. Ta isiin deettellee, ijoolleen duubaa sunniin obboleeyyan teessan jechu, sababaa eeganaa harma isii hootaniif jechu. Ilmaan tun ta eeganaa obboleessa, ta obboleettiillee, yoo eeganaa jarri heerumaniitiin ilmaan woran, ilmaan sunillee ajnabiyyaa namaan qabdu. Hadiisatu ifa baase jechu. Waa baratuu qabna, hubatuu qabna jechu. Tamaraasaa adaadittii tiyya, maaliyyoo tiyya jedhanii salaammata fuudhuun, reebbatuun hin taatu jechu. الحمد لله. Warra eeganaa ammallee gaafateetiin bareetiin guyyaa qiyaamaa jannata milkaa Rabbi nu haa taasu. عباد الله, waa addaan baafatuu qabna. Osoma hin beenne akka nama beekuu akka hin taane kanaa bee ka gadiin nu deemu. Ufii waan beennu, ufii nama waa beeku fakkaan. Salphinni guyyaa qiyaamaati. "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون" gaafadhaa jedha Rabbiin. Warra waa beeku gaafadha yoo kan beenne taatan jedha. Gaafatuu qabna. Yoo namni gariin xiqqoo waa qara'eetiin jedhan, sheekaa maal jedhee gaafadha jedhee saalfatee akkasuma ukkaamamee osoo taa'u, halliyyaa jahiimseen gaafatuu qabna. Waa addaan baafatuu qabna, sassaalfatuu miti. Yoo sheekallee ta'e nama harkaa bulti ilmiin. Yoo xiqqoo qara'aniitiin jedhan. Taaftee nama harkaa baddi gaafatuu qabna. Saalfatuu hin qabnu. Ammallee Rabbiin maal jedhe? Wa ummahaatu nisaa'ikum, soddaatii teessan jedhe. Meeqa kam? Ka soddaatii walii rafu jechu. Wookii ka isinuu beeytan na caala Rabbiin waa beekaa akkana dubbata. وربائبكم اللاتي في هجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Kana dubbata Rabbi. Ammallee dubartii takka yoo fuutan, gizee fuutan san micattiin durbaa yoo waliin jiraatte, ta isii jecha yoo waliin fuutan, yoo haadha dabalamtaniitiin jettan ilmeessu isin irratti haraama jedha Rabbiin. Osoo haadhatti hin dabalamin yoo ilmee san fuutaniitiin jettan, nikaa itti hidhattanii jettan, falaa junaaha alaykum, dili isin irratti hin taane jedha Rabbiin. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، أما اللي دبرتوتا ilmaan teessanii jedha Rabbiin. Addaan baase asitti illee. Ilmaan sunuu ilmaan ta abbeeraattu jira bar. Ilmaan sunuu tam jedhe Rabbiin? Ta duyda teessa irraa taate jedhe. من أصلابكم, ta duyda teessa irraa taate jedhe. Amma ilmaan eeganaa abbeerolee yoo fuuteetiin jette, yoo abbaa isaa ka duyda keessaa ba'e san hin ta'ini, abbeeraa irratti dubartiin sun haraam. Maaliif jennaani, ilmi sun abbeeroo jedhaan malee duyda isaa irraa hin baane. Kanaaf abbaa isaattu micattii inni fuudhe san jechu dhungatuu qaba malee abbeeraan dhungatuu hin qabu. Addaan baafatuu qaba. Maana abbeeraa miti. Maana wali maana dhungatuu dhabe jettee isii illee aaruu hin qabdu. Hubatuu qabna shari'aa. Gadi ilaaluu qabna jechuudha. Ammallee ilmaan eeganaa abbeerticha kana yoo guddattee horteetiin jette, durballee yoo taate, abbeeraa kana irratti haraamaa miti, akaakayyu obboleessa abbaati. Mee ilaalaa, sirriitti haa hubannu. وأن تجمعوا بين الأختين، ammallee isin walitti qabuun jidduu obboleeyyan lamaanii walitti qabdaniitiin fuudhuun itti nika hidhatuun isin irratti haraama jedha Rabbiin. إلا ما قد سلف، waan eeganaa dabre malee, wallaalaan jechu, waan wallaalaan dabre malee beekaatiin dalaguun hin taatu jechu. إن الله كان, Rabbiin keenya ta'eetiin jira, غفورا, araarama waan eeganaa dabarsan. Ammallee Rabbii rahmata godhaa ta'e gabroota isaati. Ibaadallaahi, waa'ee ajnabiyyaa kana Rabbiin maali akkanat dubbata? Ilma namaa kanatu amma laala, wanti Rabbi as keessa dubbate kun marti isaa haraama. Fuudhuun ummata kanniin, dhungatuun hoo halaala. Ummata kanniin waliin nyaatee, mana jaraa dhaqee bulee halaala jechuu isaanii, waa takka shakkiin qabu. Kun fuudhuun isaan irratti haraama. Ummata kanniin dhungatuu, salaamata fuudhuu, cabbaxuu isaanii halaala jechuu. Kunoo kana ka kanaan faallaa jiru irraa baqadhaa. Ibaadallah, ka dhiiraallee ka dubartiillee irraa haa baqannu jechuu. Rabbii eeganaa warra eeganaa jecha Rabbii kana fudhateetiin boru milkaa'u Rabbiin nu haa taasu. Ibaadallah, waa baratuu qabnaa. Dhadhifneetiin akkanuma akka nama beekuu akka hin taane baratuu qabna. Warra eeganaa barateetiin ammallee dhagaheetiin itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Waan eeganaa isin baasa isinuu ni beektan. Waan eeganaa badaa mishaa ni beenna. Yaada jallanne malee, yaada osuma beeynu nafsiyaa teenna tana dadhabnee jala deemna malee, ni beenna waan nu baasaaf waan nu hin baafne. Mee amma ajnabiyyaa takka yoo salaamata fuudhe, mee maaltu naa dabalama? Yoo fuudhuu dhabeetiin jedhe, maaltu narraa dhiqata? Salaamata ol fuudhuuf walii haasanii wal dhaanii tattaphatuun maali? Fasaada biraattu dhufa. Badii hedduu achi keessa jira. Ajaa'iba! Ikrimaa binu Abii Jahal gaafa Rasuulli Makkaa cabseetiin gale, isa dheefaaf gara biyya Yamanii jalaa lixe. Lixeetiin jennaaniin jaartiin isaa Ummu Hakiim Rasuula fa'a bira dhaqanii, salawaatullahi salaamu rabbi alayhi, aga dubartii 10iitiin. Hindii fa'a waliin dhaqanii achi Islaama ta'anii, eega sanii yaa Rasuulallahi jetteen, jaarsi kiyya Ikrimaan sodaa kee sirraa baqate, atin ajjeeftaaf jetteen. Gara biyya Yamaniititti nagah godhi jetteen, hin ajjeesini. Isa fa'a akka ajjeesan labsa godhe Rasuulli, lallabe jechuu dura. Eegasi nagaa godhe jedheen. Eega saniuma san kaatee gabricha ofii fudhattee soquuf deemte. Osoma deemtuu karaa qixxetti, bakka eegana waa takka hin jirretti, gabrichummaan isii kun isii irra barbaade badii itti dalaguuf. Waa'ee ajnabiyyaatiif deemaa jira beeka. Sossobdeetiin osuma akkasitti deemtu gosa Arabaa keessa seente. Seentee himatte, kunoo akkanatti nafsee tiyyarra barbaade badiin dalaguuf innaa uummanni sun qabee isa hidhe. Eega sanii hin deemtee, yoo deemteetiin jettu inni daharii baharaa jira jechuudha. Isii yaabbateetiin jalaa baqatuuf jechuudha. Eegasii uummataan na yaabbisaa doonii jedhuun, si yaabbifnu jedhaniin haga qulqullooftutti malee. Qulqullaa'uun maali jedhan? Qulqullaa'uun shahaadaa qabatu jedhaniin, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah jechuu jedhanii. Kanaami ka qaraa baqachuuf kana baqadheetiin biyyaa bahee mi qaraa jedheen. Osoma inni akkasi jiru isiin dhufte, Ummu Hakiimin dhufte, jaartii isaa dhufteetiin, nama eeganaa irra khayrii biraa si dhufe, ka rahiima sufu biraa si dhufe jetteen, Rasuula biraa si dhufe jetteen. Nagaa si godheera Rasuuli ufumaatti dubbatte ee jedheen, ee jetteen. Eegasii Rasuulli keenya salawaatullahi salaamu rabbi alayhi, Rabbiin isa waxyiin beeksisee, Ikramaa binu Abii Jahal Islaama ta'eetiin godaanaa ta'eetiin dhufuu heda jedheen. Akkuma sanni dhaqe. Osoma eeganaa karaa kana deeman achitti deebi'an Makkaa jechu. Maal jetteen? Gabrichi kiyya bara akkana badiinarra barbaade, eeganaa gosa Arabaati himeenarraa hidhanii bee bakka mana hidhaa kana jira jenna, irra goreetiin ajjeesee bira kute. Osoo Islaama hin taaneen dura jechuudha. Wanti dubbii kana dubbadheef waa'ee ajnabiyyaatiif. Namni ulattee eeda barattii sani, namni wal cabbaxee salaamata ol fuudhee deemee deemee ganaa maali badii hedduu keessa seena jechuudha. Kanaafi Rabbiin keenyallee irraa nu seere, Rasuulillee irraa nu seere, warra irraa seeramu Rabbi nu haa taasisu. Waa'een kun isin haa yaachisu. Yoggiisan waa kullii subhaanahu wa ta'ala Rabbiin nu laaffisalle. Yookaan moo maali? Qalbiin teenya nu goyde, adaduma ajnabiyyaa ija keessa qonnu, laallu, adada salaamata fuunu. Qalbiin teenya nu godhe. Imaa deemanii deemanii gana jaartima of jalaa qabanuu jibban. Ta gandaa san jaalatan jechuudha. Jaartii tee bareeda ka namni biraayyuu hawwu jechuudha. Ati isii jibbitee badduu ambaata ija hin qabne sanillee Rabbumatuu godhe jechaaf jedhe. Badduu fokkattuu isii shayxaanni si bareecha. Tateetuu bareeda ajaa'iba. Ta maal fakkaatu, mu'mintittii tiifamtu. Isii san jibbitee badduu ta surree godhattee olii gad deemtu, ta mataa faaggaa gootu. Kana si jaalachiisa shayxaanni. Kanaafi waa'ee ajnabiyyaa kanarraa fagaatu. Namni ajnabiyyaa kana jaalatee yoo bira tare irriba dhaba, gangalataa bula bitaa mirga. Eegasii fa'a ka'ee irriba irraa kaastee nafsiyaa isaa itti bilbilee manni isaa illee diiggama. Meeqa kam ka manni isaa diiggame dubartii ambaa jaalate hannaan osuma walii inni jiraatu Rabbii ifa isa baasee isa qabe. Zabana kana bar yoo dhokatteetiin osuma jaartii qabdu sobdee ta biraa waliin jiraatte garaa jalaan Rabbiin ifa si baasa. Dunima kanarrattu dura eeganaa guyyaa qiyaamaa jedhaniimi, ammaa Rabbiin asirrattillee si salphisee guyyaa qiyaamaallee ibiddaan si guba jechuudha. Namni eeganaa gumna dalagu malaasan dhuga guyyaa qiyaamaa. Subhaanallah, Rabbi nu haa baasu. Ibaadallah, dilii teenna kullii Rabbi nu haa dhiisu, toobatu qabna. Rabbiin keenya gafuuruu rahiimi, Rabbi rahmata nu haa godhu. Kanaaf tiiffamuu qabna, Rabbi nu haa tiissu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Walii daddabarsaa, jazaakum allahu khayran.